qaceelchi waaqayyo kiyyechu nun jallisinu jechu nu qaceelchi maali meeqa sira commenti waa jallachaa wala karaa keetirratti waaqayyo nu qaceelchi nu tiisi so san okay waan jedhu qaama lamaan kana keessa takkituma tana qaama lamaan kana keessa tokko waaqa guutu nama guutuudha tokko waaqayyo guutuudha Yesuus Kiristoos qaama lamaan kana keessa waaqayyoon tokkichi kami madam inutti hin bilbilin oh my god madam wajjin ajajjeetti daqiiqaa lama caala isin kennu abshir taa'een isin hageeffadha garuu ani Yesuus Kiristoos waaqa nama guutuus na waaqa guutuus jedhee inni tokkichuma jedhee nama kan biraa waan hin jirreef waan hin beekneef isa malee hin jiru kan biraa isa malee hin jiru waaqni biraa qaama tokko okay waaqayyoon meeqa tokkichuma sanii fannoo irra sii boqote isuma saniitu nama ta'ee dhufee anas furuudhaaf jedheetuma dhufee du'e anaaf jedheeti malee waan okay waaqayyuma tokkichaa sii boqotee jechuudha biyyaan itti salphattu kana nu goote waaqayyoon dura boqotee ishi ayya deebiin abdiin si sodaataa bara Abraham kana rokota ayyeeti dalagadhu hanqasu hin badin yeroo garii bakka aga jiraatu ayyee abshir waanuma gaarii immoo gaafadhaa jadiida fiddanii wajjin mataa of hin dhukkubsine okay waan jedhu boqonnaa wangeela way qabdaati wangeela numa qabdaame amma waa si garsiisa ani moo isin argisiisu isa malee danda'e mee nu garsiisa mee si dhugaa guddisa waaqati okay isin argisiisa akkana kana bira dhufu ustaad iyyaakallah salaamu alaykum أنا أسمع صوتك. عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. كنا جرت أستاذ. جرتونا كاكي سني. الحمد لله. عبدنا ما شاء الله ما شاء الله. سيقول دسه. أبو تقول راتك أبدبو قول راتك أنا سر هاروكو تقوفتان ديما كم نكون نتي. ما القرآن هو. واقعيس قول راجع بر. واقع فتوراتي. واقع فتوراتي. Kuno ayah Quran ni kabanis. Kuno Quran halal. Waaqa gurraachatti kan amanu waaqeffataa duwwaadhamu. Wangeela kee xiqqaadhamu isa guddaasan mees qabi kan bara meeqaati? Okay yaa beekee tokko maayye. Tokko wanti jiraatee socho. Hundinuu nyaata isaaniif haa ta'u. Akkuman biqila lalisaa isaaniif kenne hin dulloomteeti sabbo no isaaniif kenne isaan kana hundumaas isiniif kenneera aywa eenyu kana jedhe garuu foon lubbuun keessa jiru kana jechuunis dhiigni isaa utuu keessa jiru hin nyaatina waan lubbuu qabu jechuudha osoo hin gorreen osoo hin ajjeesin himi akkanuma dhaabbatee nyaatta osoo hin gorraanne miti okay waan jedhu eenyutu kana dubbate yoo gubbaarratti gartee tokkoffaarratti waaqayyo Nuuhii fi ilmaan isaatiif dubbatee mi eebbisee kakuu waaqayyo waan hidhaaf galee miti Nuuhiif okay akkana jedha wanti jiraatee socho'u hundi maaliif isiniif haa ta'u jedhe waaqayyo nyaata isiniif haa ta'u fakkeenyaaf amma dubbisa kanarratti wanti hubatamuu qabu maal akka ta'e beektu jalqabni isaa maal jechuu yaadeeti yookaan immoo jalqabni mata duree kanaa maal jedha dubbisi jedhamee malee luqqisii tokko bichaa dubbisanii tokkoffaarraa dubbisnu hayyee dubbisaati maaliif akka mata dureen oolumaan dhageenya hayyee mata dureen akkana jedha waaqayyo Nuuhi wajjin kakuu galuu isaa jedha dubbisee mata duree si dubbisee mi waaqayyo jedha tokkoffa waaqayyo Nuuhii fi ilmaan isaa in eebbise inni isaaniin horaa baay'adhaa lafaas guutaa soorran keessa bineensa lafaa hundumaa warra qilleensa keessa balali'an gartee balali'an waanuma lafarra munyuuqu qurxummii galaanaas
hundumaa ayye haa soch mee maal jedhe haa sodaachisu haa naasisu isaan harka keessatti kennamaniiru harka keessanitti kennamaniiru giiftuma godheef waaqayyo waan uume kana hunda isaan ilmoo namaatiif uumeemi uume okay kun sii galee okay achi booda ofee waaqayyoon eega dubbatee addii ballama galee fi bineensa waan biqiltuu wanta munyuqaa hunda jedhee okay wanta jiraatee socho waan lubbuu qaba kan deemu kan munyuquma jechuun miila qabu kan munyuqu kan balali'u jechuun wanta wantuma lubbuu qaba jechuun amma waan lubbuu qaba waan goblaa qaba kochoo qaba waan miilaan deemu waan bishaan keessa socho'us wantuma lubbuu qaba hundaan asitti amma fakkeenyaaf akka dubbifame kanatti wanta munyuqu hunda nyaadha jedhe son taane ila sodaachisuun naasisuunis harka keessanitti kennamaniiru. Eessan beeke bineensa kana keessaa kana sodaachisu numa jira. Ijoon gaafiidha kan wanta jedhe wanti jiraatee jedhe wantoota dubbanne kana wanti jiraatee socho'u hundinuu nyaata isiniif haa ta'uu jedhe miti. Eenyuun jedhe waaqayyo nuu hin himi. Nati? Hayyee fakkeenyaaf amma maalirratti akka gaafiin isinirraa qaba fakkeenyaaf amma gaafiin isin gaafadhu asirratti fakkeenyaaf macaafa seera uumamaa boqonnaa 9 kana maalirraa kaatanii yookaan immoo maalirratti hundooftanii na gaafachuu dandeessanii waan isin gaafachuu deemu bakka kana naaf hidhachiisa ka macaafni seera uumamaa boqonnaan 9 kun immoo maal akka dubbistanii akka maal irraa hubattan akka dubbattaniin barbaada. Akkuma waan irraa hubadde waan waaqayyoon uume hundinuu akka ilma namaatiif akka nuuhiif ilmaan isaatiif hortee isaatiif saba isaatiif gartee kakuu galee waaqayyoon akka nyaatan hayyam akka isaa taasise waanuma hundaa isaan dubbata. Okay, maalirraa kaatanii na gaafattan. Kunuunka asumarraa ka'ee waan gaafisi gaafachuu deemuuf bakka kanaan naan galle gartee sagalee waaqayyooti hundi situ wangallee muluun guutuun isaa wanti jiraatee socho'u hundinuu nyaata isiniif haa ta'uu jedhe waaqayyo miti. Hayyee. Okay, wanta jiraatee socho'u mee abbaa shannaa himi. Deemte. Deemne garuu deemuttan jira nama afaanatti fufa. Wantuma jiraatee socho'u kana qofa waaqayyoon kan wanta jiraatu waan lubbuu qabeeyyii mee abbaa shannaa himi. Beellada ka wanti jiraatee socho'u wanti nyaatamu soorata namaaf ta'u bar. Okay. Nyaatama. Okay, waan hin jenne. Inni nyaatama. Waan socho'u jedhe addaan baafne maqootin wanta lubbuu qabaatee socho'u hundumaa jedhe hundumaa. Biqiltuun illee akka lubbuu qabu beektu. Okay, yasii lakka jaldeessi lubbuu ni qabu moo hin qabu? Namni jaldeessa nyaata. Ni nyaatan West Africa, China wangeelatti isumaa dalagaa'u. Chaayinaatti waan nyaadhamne jirtu waan jedhe jaldeessi lubbuu ni qabu moo hin qabu hin socho'u moo socho'u? Qaba malee. Sareen hin sochooti moo sochootu? Ni sochooti malee. Boofni socho'u moo socho'u? Ni socho'u hayyee. Namni socho'u moo socho'u? Ni socho'u hayyee. Qaamoleen sochooti moo sochootu? Ni sochooti hayyee. Kana hunda waaqayyoon nyaata nuu godhe moo nuuf hin goone? No, didde wangeela amma. Akkamitti fakkeenyaaf amma mabraarraa isaatiif ikkoo isaatii dhabee malee sifaana afaan bishaan ni naam okay rafiif deem ayyee ayyee baqa okay kota ayyee damboone gad yeah 1 second kota kiristaanii wangeelatti amantan hai wanti waan wangeela fudhatu waan Phaawulos waan raajota gurguddaa waan kakuma fa abboomii waaqayyo Yesuus waan asin dura diiguuf hin dhufne raajota dura diiguuf hin dhufne jedha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 17 irratti raajotee seera raajota asin dura takka diiguuf hin dhufne waan rabbiin itti kan hunda har'a dhuftanii jijjiiruuf hin dhufne jedha. Waan wangeela keessa okay nyaachaa turanii yeroo san waan waaqayyoon hayyame isin hin hayyamtan jechuudha. Chaayinaan wangeelatti amale malee peenteen wangeelatti hin amanne. Naftaalem nagaan siif haa ta'u.
Manin dubbatu. Jira. Jiraanne. Abumas Yes. kakuu moofaatti naman taati jechuun koo Atuutti namantu maal itti amana? Ayye. yaadi koo siin galeera garuu Naa galeera yaa. Kakuu moofaatti namantaa? kakuu moofaa yookaan immoo kitaaba Muusaa barreesse miti kitaaba kana Muusaa ittusin. Wangeelaa jedha malee kan nuti Isa kana akka wangeelli jedhu an akka wangeelli jedhutti hin dubbise malee akka itti amanuufi miti waraan. Ani waan wangeelli kee jedhuufi malee. Dhaggeeffadhu. Ani nama dhuunfaa tokkollee gaaffii hin gaafadhu dhimma dhuunfaa isaarraa akkasumallee dhimma dhuunfaarraallee hin deebisu ani. Sii galee nama tokkollee dhimma dhuunfaa yeroo takka ani nama tokkollee dhuunfaa isaarraa hin gaafadhu. Kiristaana tokko dhuunfaarraa gaafatte jedhu dhufee haa dubbatu. An dhuunfaarraa takka nama gaafadhe hin beeku. Yeroo gaafadhu kiristaanummaarraa gaafadha. Baay'ibilirraa gaafadha. So atilleen quraanarraa yoo gaaffii na gaafatte gaafadhu. Islaamummaarraa gaaffii yoo na gaafatte gaafadhu. Akkasi gaafadhu malee inni kun dhimma dhuunfaati. Dhimma dhuunfaa immoo keessaan wal gaafatan malee asirratti miti. Paablikii miti. Anama gaaffin koo siin himne yookiin gaaffii isaa deebisuu hin barbaadu jedhi akkas jedha. Gaaffiin kee gaaffii dhuunfaa waan ta'eefan keessaan naa barreessi jedha. Gaaffii amantaa yoo qabaatte gaaffii amantaa yoo qabaatte itti fufi. Yeroon keeti yeroon gubiin. Anama gaaffii amantaa macaafa keenya keessaa iddoo isaa sii tuqee gaafa si gaafadhu gaaffii dhuunfaa miti yookiin maallaqa si hin gaafanne beeki yookiin waan ta'e si hin gaafanne beeki. Waa'ee amantii si gaafachaa jira beeki. Yoo gaaffii qabaatte please obboleessa kee yoo gaaffii qabaatte gaaffii amantaarraa na gaafadhu siin jedhee carraa sii kennee irratti fufi. Yoo ati immoo gaaffii hin qabdu taate anatu si gaafataa naa deebistaa jechuudha. Okay. Namni amantaa musliimaa keessa jiru ishii garumatti geessitu si geessa namni fakkeenyaa fi amantaa musliimaa tokko keessa jiru dhibbatti mootummaa waaqayyootti hin galeettee ni amantaa ishii kana deebise ishii akkas ta'a. Eeyyeen sirriitti. Ayyee. Sirriitti gala. Akkas taanaan maaliif yeroo hundumaa nu qajeelchimaa jedhamare al tokko qajeelame taanaan nuti amma qajeellee irraa inna nu qajeelchin jennu nuti galateeffachaa jiraanna. Akkas taanaan maaliif nu qajeelchi yeroo hundumaa jedhamare. Okay, isa duraatiif nagaa na gaafadhuuti achi booda immoo itti fuftaa isa kana shi. Gara nagaa wal gaafachuutti deebina. Ragaa na gaafadhuuti namni musliimaa jannatan seena isa jetteef ragaa naa kenni jedhi ragaa sii kenna maaliif nu qajeelchi jettu immoo jettee na gaafattaa jechuu sattaan. Deebisi kaatilachuu wal duukaa deebisi. Okay, ishi. Obboleessi keenya kan gaafate namni musliimaa jannatan seenaa naan jedhee eeyyeen rabbiin boqonnaa quraana isaa boqonnaa 43 lakkoofsa 69 irratti الذين آمنوا وكانوا مسلمين إسانن أمنني مسلموتا تأن ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون إسانن أمنني مسلموتا تأنين رب قياك يا مادا إسيني فارولي مناكي سليلي قمدا جنة سينا إسانين جدا جدا رسول ربي عليه الصلاة والسلام حديث ثاني كيستي من قال لا إله إلا الله دخل الجنة نمني قلبي ساتين أقومسي لا إله إلا الله الرب ساتين جد قلبي ساتين أقومسي جنة سينا جد رسول ربي عليه الصلاة والسلام لا إله إلا الله جل نبي محمد الله كان قبرمان الله ما ننجرو نبي محمد مو عليه الصلاة والسلام إرجماسات جدين من أمانة جنة سينا جد رسول ربي ربنا عليه الصلاة والسلام وهي أمو مالف نكاجيل جتا جتني يروحون دكتور كان جتة مي وانت كسي عقافته أتي تكا واقعيون فيا كرتين بيكتو فيا فوني مو كنا فورا كان متى يهاتو فيا سكنا فورا نا كني رموتمو واقعيو أرجع إجرا ما جمع كوتيني أما كينيا في يسوس كباتشو ني موتمو واقعيو كباتشو أرجع إجرا سكنا ما موتمو كنا كني دين كردوان اوكي ايش فيا كاماو يا واقعيو فيا نقول يا ربي يا واقعيو نجانا قلت يا واقعيو فيا قوتنا قول جتة واقعيو فيا كرتين بيكتو أما واي فوني متي واي دي فوني متي كان سيجا فتاي روبيك واي موتمو واقعيو ركون كابو أكل تيريز أبشر ركون كابو أتي واقعيو كرتين بيكتو فيا نكنيته Nuka jelchin suni wae foni miti obbolesso akati wae foni tin nuka jelchin sun TV ya bara nasiri bisa rakko tokko qabu sana fi rakkatille waan masiga fadina debs
Maal akkamitti si deebisaree waa'ee nu qajeelchin sun waan fooniiti moo waan mootummaa waaqaati tatama kana naa himi. Rakkoon qabu sanii abshir wala waan takka siyaa TV kiyya abshir rakkoon qabu waan na gaafatteef deebisii laadha garuu ati waaqayyoon yaa waaqayyo fayyaa naa kennittee waaqayyoon kadhattee hin beektu. Min kadhadha. Min kadhatta. Fayyaa dhabdee kadhatta moo tuma qabdu kadhatta? Namni tokko fayyaa hin qabaanne ni kadhata. Lammaffaa fuula durattis immoo ni shakkii ofirraa qabu kan ka'e kadhata. Waa lamaaf kadhata. Gara fuulduraaf shakkii qaba. Maaliif waan natti dhufu hin beeku. Ammaaf immoo tarii namni sun dhukkubsatee jira. Na fayyisee kadhata. Isa dhufuuf immoo ni fayyaa kunaaf eegee kadhata. Okay? Akkasi. Kan fooniiti kun garuu kuni kan lafarraati akka waaqarraa miti. Abshir, thank you. Galatoo. So walii galatti akkuma namni tokko otoma fayyaa qabu fayyaa guutuu otoo qabu yaa waaqayyo fayyaa naa kenne jedhee waaqayyoon kadhata. Maallaqa otoma qabu yaa waaqayyo maallaqa naa kenne jedhee waaqayyoon kadhata. So nutilleen Qur'aana keessatti kan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuuf hime akka nuti kadhannu kan Rabbiin nu barsiise tokkoffaa otoma qabnu qajeeluma dabalataa kan jedhamu jira. Islaamummaa keessatti Rabbiin Qur'aana isaa kabajamaa keessatti walladhiina ihtadaw zaadahum hudaa. Isaan nan qajeelan waa Rabbi qajeeluma isaaniif dabalaa jira. Qur'aana keessatti. Isaan nan qajeelan Rabbi qajeeluma isaaniif dabalaa jira. Gama tokkoon qajeelumi dabalinaati. Dabaliinsa yaa Rabbi qajeeluma nuu dabalii jechuudha. Inni lammaffaa ammoo namni kamuu ani har'a TV karaa wajjin haasawaa jira. Ani muslima inni kiristaana. Boru garuu yoo Rabbi iyyuu hin fedhini yookaan inni muslima ta'e an kiristaana ta'uu danda'a. Wallahu a'lam. Maaliif jennaan namni waan har'a irra oolu beeka malee boru karaarraa maquu mala dogoggoruu mala. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan kadhannuuf nu qajeelchi kan jennuun qajeeluma kana irratti raggannu dhaabi irraa nu jallisinii jechuudha. Akkas walii galatti. Okay, amma keenyaa fi borurraa goruu danda'a jecha jedhu tokko kaaftee fakkeenyaa fi anamma keenyaaf abbaa kiyyaa fi mucaadha har'aayyoo. Borus mucaadha. Okay? Aga barbaade yoo dogoggore yoo barbaade yoo ta'e mucummaan haalamuu hin danda'u. Amma keenyaa fi namni Yesuus Kiristoos qabu mucaa waaqayyoo ta'a jedha. Mucaa waaqayyoo taate jechuun borummoo mucaa nama biraa taate jechuu miti. Akkamittiin nam tokko ati amma abbaa keetiin mucaa taatee erga dhalattee mucaa nama biraa taate jettee of shakkita? Maal akkamitti? Lammaffaa deebitee mucaa nama biraa taata? Kanaafuu mootummaa waaqayyootti galuudhaaf shoorii miti jechuudha akka ammati jettetti. Shoorii miti jechuudha. Shakkii qabda waan ta'eef. Lakki yaa fakkeenya. Amma akka tamma jettee shakkiin qaba waan ta'eef yeroo hundumaa kadhadhaa. Keenya amma hin shakkinu nuti amma fakkeenya 100 keessaa 100 karaa Yesuus Kiristoosiin jireenya bara baraa qabnaa jenna. Kanaaf shooriidha 100 keessaa. Ati immoo shakkii waan hin qabuuf tarii boruu irraan fiigaa tarii nan dhabaa kan jedhu shoorii miti jedhi akkasitti baqa deebiin keessanaadha. Ayyee, eshi. Kanaaf dhaggeeffadhu. Sadaan waa wal qabatu nuti shakkii hin qabnuu jette. Yohaannis shakkii qabaata akkamitti shakkii dhabde? Shakkiin qaba jedhee? Eeyyee. Lakki shakkii tokko hin qabnu akka fakkeenyaa fi amantaa kiristaanaatti. Yohaannisuu shakkii qaba ati akkamitti shakkii dhabdee siin jedhe? Naan shakkii jedhee mee maal jedhe? Naa himi. Okay, ergaa Yohaannis boqonnaa 3, ergaa Yohaannis duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 2 bane. Maal jedha dubbisi? Rakkoon qabu ati dubbisi. Dubbisi kaa si bira jira miti. Situ naa baasaa jira beeki. Okay, si baasa rakkoon. Maaliif ganaa na guddisirraa dubbisi? Akkana jedha. Michoota koo jedha. Michoota koo nuyi amma ijoollee waaqayyooti. Nuyi amma ijoollee waaqayyooti. Baay'ee gaarii. Isa booddee immoo maal ta'uuf akka jirru mul'ataa miti. Har'a ijoollee waaqayyooti. Isa booddee garuu kana booda waan ta'u mul'ataa miti. Tayyib. Inni garuu maali? Nuti garuu. Isin ijoollee waaqayyooti. Ijoollee waaqayyooti. Bakka
wanti guddaan kana ijoollee waaqayyooti. Ati fakkeenyaaf baay'ee dhugaa baatee dhabeeki. Ande yeroo takka isin ijoollee waaqayyooti. Yeroo sanatti Yohaannis nuti ijoollee waaqayyooti jedhe. Isa booda garuu maal akka taanu hin beeknu jedhe. Ijoollee waaqayyummaarra garba waaqayyoo ta'uu danda'anii jechuudha. Wanti guddaan wanti miyuutii انزل تحت انزل. اتفوفي يا عبدي. ايه ولا سيناني عصا وبيتا. انزل تحت. اتفوفي. نمتو كوجرتو دبنو نمن مسلمان لمبناتنا نمن كريستانا لمبناتنا سو كناف ولا دريلو لانديرو اني كاكابو بكتنا سجر قدون غرينا انا تجولي واقعي يا الله TV كراي بانجرا سجرينكو amma reefu deebi ana biratti ana sibiraa citensee beeki amma deebi ana biratti abdi. يا الله يا جماعة واتتوكا بليسين تتوكا يا جماعة. اوكي تاب قول عيدين مالي تاب قول عيدين. ايوه تتوكا تاب قول يا جماعة تاب قول انا مكو متوقع ندخل تسنيمو سفو اكون سفو. اوكي كنافو ونلو تجنن ليس كان يا تي في كيا مقاك اللي مبيكو ديفما تي في ما يدسي وامجرا سلانا مان تي في جدني تولي كنافي ولي قالتي ونلو تدبچا جرو ليس كان مالف جنة أرى أني مسلمة تأنسي وجهها سواجر وأنا برو تأورو كم بيك ربي بلنجر أنا برو تري قرب رادي مودندا ربي كي لنا هاتكسو ربي إنها تكسو سو ولي قالت وني جنو في سكنة الرتي جنو أبي جتشودا يوبر بعد مو هي كسب نسي كرسي دندا تولي نو جنجر تامي تي جنجر تامي جرا أوكي بنسي كرسي سكوا يروتاكا جرا كسر أوكي إيش اوكي إن أرجتامي بكسن بككنا ayyee dubbisi. akkana jedha Kanaafuu gara daandii sirrii nu ايوه نا اوبس ان شاء الله انا اسفنا ركون انجر gara karaa sirrii daandii sirrii nu qajeelchii jedha ibsa isaa laali kunoo sirriitti ibsa isaa intanaan kun maal baasa daddafee dhaamasa ifaan bilbila kana akkana jedha gara karaa sirriitti nu qajeelchi karaa sana keessa nu naqi isa irrattis gadi nu dhaabii jechuudha gadi nu dhaabii jechuun sabaata nu kenna jechuudha achirraa nu sochoosini jechuudha qajeelumas nu dabali jedha kanarree husii ime dabalina qajeeluma dabalinaati dabalatiin saati jechuudha qajeeluma dhabnee osoo hin taane qajeeluma nu dabali karaa sirrii jechuun karaa ifa galaa kan jallinni keessa hin jirredha innis islaama isa rabbiin nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam ittiin ergeedha jedha gara karaa sirriitti nu qajeelchi karaa sanaa keessa moonni nu naqi ganaa nu naqitti seenamee hin jiramu beeki ganaatti nu naqiidha beeki. Ati sammas akkasuma jettu dhaloonni ammas inni dhufus akkasuma jechaa jiraata. Itti fufii dubbisi kaa bakka hanga hiikaa. Beeki kaleessas akkasuma jedhame arrallee akkasuma jedhama borullee akkasuma jedhama ganaatti namma. Bakka hanga hiikaa. Please dubbisi kaa bakka hanga hiikaa. Jecha lama taaka naasa namoonni akka tamma jettetti jecha lama taaka gama tokko seentee jirta gar tokko tina naqee jechuun amma fakkeenyaaf akkuma afaan oromoo xiqqoo faallaan ta'u waliin gatu waliin dhiitu. Abshir dubbisi itti fufii dubbisi. Dubbisi itti muri be. Tarii alaatu afaan oromoo seeraa hin dubbifne ta'a. Lakki akkuma isa gubbaa dubbistetti guutuma isaa dubbisi please. Okay.
Kanaafu karaa sirrii nu qajeelchi Dubbisi jedhame kaa. Yesuus waan karaa Please. dhugaan ni jedhe gara Yesuusitti Please, qajeelamaa jira maayidhi kaa akkas taanaan immoo. Please, dubbisi adaraake bakka hin gahe. Homaas hin ta'u rakkoon qabu dubbisi. Jedhi dubbisi. Jedhi dubbisi mee. Kan dubbisaa gadi jedhu. Ayyee. Ayyee dubbisi tasfaaye. Sii dubbisu? Nu dubbisi. Ante Bilbilli isaa bishaan. Garaa. Abbo. Ayyee anatu dubbisaa dhiisatillee ni garaadhaa jirta. Dugda jirta xiqqoo turte. Gara karaa sirriitti nu qajeelchi. Karaa sana keessa nu naqi. Isa irrattis gad nu dhaabi. Isa kana maaliif didde? Gad nu dhaabi isa jedhu maaliif didde? Qajeelumas nuuf dabali jedha. Qajeelumas nuuf dabali. Karaa sirrii jechuun karaa ifa galaa kan jallinni keessa hin jirredha jedha. Innis Islaama isa Rabbiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ittiin ergee. Yes. Rabbiin keessa yaa qajeelchu wallahi. So akkasii walii galatti kan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbachaa jiru islaamummaa kana irratti gad nu dhaabi jedhaadha. Jedhaa kadhadhaadha. Ayyee tole nun ammagaa kan jechuutti jirru kan keenya amma ana karaanii jedha ana jedhe namni mucaatuyyuu dubbifteerta. Waan bareeda. Mucaasaa kan ta'ee jette isin ijoollee waaqayyooti jetteetti ijoollee waaqayyoo immoo kan ta'anii mootummaa waaqayyoo galuudha. Achumatti Yohaannis hidhattee Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa 12 irratti Yohaannis yommuu dubbatu amma isa simataniif immoo ijoollee waaqayyoo akka ta'aniif aboo isaaniif kenne isaanis warra isatti amananiidha jedhala. Hubadhu. Isatti kan amanan. TV ayyee asirratti wanta akkasii haa gaafadhu waan na dhibee jira. Yesuus. Shakkii maalii qabaree isaan kun fooniif dhiigattoon dhalanne jedha. Fakkeenyaaf waaqayyootti dhalatan malee foonitti hin dhalanneedha. Asirratti fufi. Asirratti dhugaadha. Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti ani karaadha dhugaadha jireenyaa jedha miti. Eenyuufi Yesuus kan inni karaa dhugaa ta'e eenyuufi? Ana jedheem. Nama biraas ana jedheem. Ana jedheem. Yaa sirriidha. Fakkeenyaaf ana amma abbaa manaati. Yookaan immoo fakkeenyaaf ana abbaa manaa. Ana abbaa warraa. Eenyuufan abbaa warraati haadha warraa kootiifan abbaa warraati. Ana abbaan eenyuuf ilma kootiif intala kootiif. Ana ilmi eenyuuf abbaa kootiif haadha kootiif. So ana dhugaan ana jireenyi ana karaan yeroo jedhu eenyuuf karaadha Yesuus. Nama sattamane hundumaaf. Hundumaafi? Ka wangeela Yohaannis boqonnaa 3:16 irratti maal jedha? Biyya lafaa guutummaadhaa fi jedha. Tokkicha ilma isaa amma kennuufitti biyya lafaa jaallateedha. Biyyi lafaa lama jiraa? Lama jiraa biyyi lafaa? Biyya lafaa jechuun biyya lafaa jechuun biyya lafaa hunda hin jiru achirratti illee biyya lafaa jedha. Bakki inni itti argame dubbis. Eeshi akkuma kan kee dubbiftee dubbisi dhaqi Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 dubbiseeshi. Dubbisi itti deebina. Ragaadha miti ragaadhaan deemaa itti beeku. Macaafan baninuu si dubbisaan. Otoo macaafan baninuu si dubbisa. Akkana sammuu keessa. Dubbiseeshi. Dubbisi. Banii dubbisi. Banii dubbisi. Yookiin banee si dubbisa yookiin banii dubbisi. Sammuu keessaa si dubbisa. Kan kee macaafarraa dubbiftee kan ammoo sammuu keessaa dubbiftaa dubbisa akkasuma ta'a argu namni hundumtu. Isa kootiillee sammuu keessaa hin qabaan. Ani sammuu keessaa qaba garuu akkuma bantee dubbiftee kana dubbisi ka arganii maal rakkoo maalii qaba? Saalfatiin itti maa? Laala maali saalfadha rabbi jedhi maali? Macaafni kan kee jiru. Ayyee ansii dubbisaa qoy ansii dubbisaa ishee atiin saalfatte waan ta'eef. Saalfatiin dhugaatti. Muntir jirtaa meelee amaa jiru ijoolleen ashaadhaaf nama amaa jiru irbaata. Qoy booddee nyaatta. Rakkoon qabu. Ilaa akkasii dhaggeeffadha ani immoo sii dubbisa wangeela Yohaannis boqonnaa 3:16 Waaqayyo akkasii tokkicha ilma isaa. La TV na obsi please ijoolleen na eegaa jiran irbaata. Muntir jirtaa? Raga laki deemi nyaatu bakka. Ayyee itti fufi nyaadheen dhufaashee. Ayyaanni waa jamaa hundi keessanuu kulluku. Arra TV wajjin haasa'ee TV'n interview na gochuufi. Yoo dide reediyoo banadhu shi yoo ni dide. TV'n dinna reediyoo banadha malee hin ta'an. TV. Akkam. Nagaa jirta. Naguma.
Ani jira galata rabbi. Jirra. Baga jiraatte. Akka jiraatte tillee nagaa keeti? Ani nagaa kooti Maaltu bade? lakki homtuu hin banne lafa waa badee jirra. Ayyee akkisiin jedhe. Ayyee. Yesuus Kiristoos karaa isatti geessuudha. Karaa gara abbaatti keessu abbaa inni matumsaatiin jireenya karaa duwwaa miti jireenyas. Karaa duwwaa toon ta'in jireenya matumsaatiin. Yesuus jireenyadha? Oh, baay'eetti malee. Oh, Yesuus uumamaadha jechuudha akkas taanaan. Uumama keessa jireenyi jira, jireenyi lama jira. Jireenyi meeqa jiraati? Jireenyi uumamaadhaami? Koo gaafiin si gaafadhe jireenya meeqa beektaati? Jireenyi meeqa? Jireenya biyya lafaatii fi jireenya du'a boodaa jira jireenya lama jira. Lachuu eenyu kennere? Waaqayyotu uume kaalammanuu kanaafuu Yesuus Kiristoos uumamaadha jechuu barbaaddeeti TV. Jallisuudhaan dhufte taanaan nagaan ooli habiibi. Laa jallisuu miti dhugaa rabbii jechuun jireenya amma fakkeenyaaf jireenyi uumama miti. Saayikooloojiin deemta taanaan saayikooloojiin si faana deemuun hin danda'a garuu ani immoo macaafaan deemuun barbaada ragaadhaan. An dhugaa si gaafadhe dhugaa rabbii jechuun ilaali TV ilaali. Akka ati deemtutti dachaan lama sadi si faana deemuun ni danda'a garuu deemuun barbaadu si galee maaliif kun lafa yaada waaqayyooti waan dandeessa dhugaan dandeessa jechuun ilaala akkasiin jedhe jireenyi uumamaadha moo uumaadha? Si biratti jireenyi meeqatu jira? Jireenyi kan hin jiru dhugaan tokko jireenyi tokko kanan beeka si galee. Akkiin jedhe ilaali jireenya jechuun lama fakkeenyaaf jireenyi uumaadha moo uumamaadha jireenyi? Maal jechuudha? Akkamitti uumama ta'a jireenyi? Jireenya kan jireenya kan uume eenyu inni silaa? Innu jireenya waaqayyoodha. Jireenya uume otoo hin ta'iin inni jiraataadha. Si galee atama keenyaa fi Yesuus jireenya naan hin jenne amma TV. Ana duwwaa miti bee macaafa jedha. Jireenya akka ta'e. Kanaafuu Yesuus uumamaadha jechuudha kaa jireenyi uumamaadhaami? Jireenya akkamitti uumamaa ta'a? Indii waaqayyoodha akka kan jireenya uume. Maal eessatti jedha? Jireenyi in uumama? Osoo waaqayyo jireenya hin uumne akkoo akkamitti jiraanne maal taate? Maal jireenyatti akka jiraannu taane malee jireenyatti jiraanne malee jireenya waan hin jiretti jiraanne moo waan uumametti jiraanne? Jireenya nu keessa kaa'eeyyo kana hubadhula hafuura isaa. Eessaa fuudhee? Eessaa fuudhee? In uumeemi? Jireenyi in uumamu jireenyi nama in uuma malee jireenyi in uuma beeka akka ati jiraattuuf si uume. Kana jireenyi in uuma dhugaa rabbii dogoggorteetta jireenyi uumamaadha malee uumuu hin danda'u. Surumaa si keessaa fudhannaan akka hin jiraanne ta'a. Maal jette? Jireenya atumtuu jireenya kadhachaa jireenyi uumama jettaati akkas taanaanii. lafa biraa jirta jechuudha. Laa jireenyi uumama wallahi laal rabbiin quraana isaa kabajamaa bismillah 67 lakkoofsa lama irratti gaafa dubbatu alladhii khalaqa almawta walhayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala jedha. Isa du'aa fi jireenya isa uume jedha. Jireenya isa uume. Rabbiin jireenya akka uume ofii isaatti dubbata. Si biratti akkas kanaaf na biratti akkasitti. Na biratti Maliko koy kana osuma ragaa siin kennine ko barre laale osuma ragaa siin kennine jireenyi ko akka uumamaa ta'e namni hunduu beeka. Jireenyi uumamaadha bar. Nama hunda beekaa hin jedhin ka namni hundi keessa hin jiru. Namni kam yaa hawaasa namni 800 jala jirtanu jireenyi uumaadha moo uumamaadha? Jireenya eenyutu uume innaan jiraatamaa jira? La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ati sammuu kan kee hojjechiisi malee maal TV maal taate? Jireenyi uumamaadha malee? Hojjatee jira beek. Indee eega kan
Eega akkas ta'e akkamitti jireenyi uumamaa miti itti naaf falmi taree jireenyi uumamaa malee waaqayyotu uume. Siifin dubbisammuun akkasoo ta'e dhaggeeffadhu. Maal naa dubbista? Fakkeenyaa fi macaafa seera uumamaa boqonnaa tokko 27 irratti koottaa in uumnaa jedhe. In uume malee in uumamee hin jedhu. Inni immoo bara baraadha. Fakkeenyaa fi dhaqi Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 6 dubbisi. Bara baraati jedha. Waaqa bara baraa akka ta'e Yesuus Kiristoos dubbata. Hubadhu. Kan bara baraa maayini sibiratti bara baraa jechuun jalqaba kan hin qabne dhuma kan hin qabne jechuudha. Laa koo kan bara baraa osoo hin taane isatti jireenya naan jette si gaafadhee bare jireenya isatti naan jettee fi jireenya uumamaa hubadhu gaasitti maammoo wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti ani karaadha ani dhugaadha ani jireenya namni na qabu jireenya qaba namni na hin qabne garuu jireenya hin qabu jireenya hin qabu jechuun du'aadha. Kanaafuu Yesuus Kiristoos uumamaadha kaasiin jedhee bara ilaal. Erga jireenya naan jettee jireenya uumamaa waan ta'eef uumamni akkamitti jireenya kenna namaaf? Uumamni jireenya namaaf kenna? Namaa kenna uumamni jireenya ofiinuu jireenya hin qabu uumamni. Jireenya ofii isaatiiyyuu uumamaadhaami? Lakki maal jedhu? Lakki. Jireenyi uumamaadha kaa. Bakkaati saayikooloojiidhaan walitti dhumna yeroo biraati har'a warri quraanaa fi warri kaan walii haasa'an aniifati saayikooloojii walitti dhumnaati saayikooloojii baratteetta fakkaata nagaan dhaqe. Jechuun laal kuni koo baraati maal taate amma fakkeenyaaf ilaalla sammuu kan keetiin ilaal amma yooma fakkeenyaaf ganaa gara ragaa biraan saayikooloojii jettu kana ofuma keetii meetti fayyadame ofuma keetti deebisi. Ayya abdiin adeebi'u maaliif amma abdiin dhufutti bakka buute waan ta'eef ammasitti jechuun ammasitti haasawaadhaan dabarsuudhaaf namoota haasa'an ol baasi. Nagaan ture. Laa anaa wajjin takka dubbadhu. Laakki maal haasaa immoo nama baay'een qaba nama wajjin haasa'u beeki. Eshi bakka mootii godhadhu.